fi eeggatti. Namni tana keessa bu'aa mataa ofii soqachuudhaaf yookaan siyaasa mataa ofii geeggeeffachuudhaaf deemu kaayuuf karoora qabdu san ittiin hin milkooftan. Jaal Kamaal Heeboon gaafa manaa bayu gaafa qabsoo bilisummaa Oromoo lubbuu isatti murteessee bayu kufeen kuffisaa jedhe gosaaf hin baane wani sin beekuu qabdan. Ani ilma gosaa jedhee hin baane, ani ilma gandaa jedhee hin baane, ani ilma kutaa jedhee hin baane. Gaafa inni bahu biyyatiyya falmadha jedhee gaaratti gale. Sini galee duuti gootaa kabajaa qabdi. Duuti gootaa kabajaa qabdi. Du'a hafuurtuu fi gantuu fi ganda warra ganda himatu itti qadaabbatu miti. Yoo wareegames akka gootaa falmatee kuffisee kufe malee kaayoof akeeka birarratti hin wareegamne. Ardha gadi baatanii Kamaal shanettu ajjeese, Kamaal ilmaan ganda sanii ajjeese, Kamaal ilma gosa sanitti ajjeese sinyattan qabsoon gosaa fi gandaan hin jirtu. Garuu wareegamni irraa hin oolu gaafa baate lubbuun gootaa guyyaa dhalatte lubbuun ilma namaa guyyaa dhalatte duutillee hin jirti. Ardha gadi baatanii Kamaal akka ilma gandaa akka ilma gosaa yookaan akka ilma nama dhaaba siyaasaa biraa ammatee dhaaba waraana isaa ka itti amanu kaayoof akeeka itti amanu inni itti gale san gochuun keessan bakkaan isin hin geettu sun beekaa isinitti hima. Hedduu diddibaan nama hin gootu. Garuu wareegamni isaa wareegama gootaati. Wareegamni isaa wareegama gootaati. Wareegamni isaa bakka ilmi namaa itti wareegamutti wareegame, bakka gandaatiif bakka gosatti hin wareegamne Kamaal. Warri gadi yaatanii waa'ee gandaa ooftan. Garigariin miidiyaa kanarratti taa'ee waan inni Joohar waliin jiruuf wareegameedha. Yoo kaayoo kaafaa otti amane gaaran bayu Kamaal. Yoo kaayoo kaafaa otti amane gaara dhaqee qawween falmatu taa'ee qalamaan akka warri falmatu falmata. Sinigala warri deebitanii Kamaal gosaan du'e jettan yoo gosa taate ganda isaatiin bayu ijoollee gandaa wali guurratee akka gosaatiin hin qabsoofne Kamaal. Bakkeen inni itti qabsaawe Oromoof Oromiyaadha. Lafee fi dhiigni kiyyaaf lubbuun tiyya fidaa'ii lubbuun tiyyaa Oromoof Oromiyaa haa baatu jedhe. Siigalee bakkeen inni itti wareegames bagaa kutaa biraa hin ta'in, bagaa ganda biraa hin ta'in. Dhugaa walitti himna. Bakka inni itti wareegames bagaa ganda biraa hin ta'in silaa osoo bakka biraa wareegame jaalli kun arda ololtuu fi gantuun bololtuu fi oduu guurtuun kijibduun gadi yaatee silaa waan kana caalu albaati. Dhugaa walitti himna. Kamaal bakkeen inni itti wareegame ganda dhaloota isaati, ganda Arsii keessaati, Gaalama keessa. Ka arda gadi baatanii Kamaal akka nama gandaa gootan. Dhaabaa kijiba hedduu walii obsine. Dhaabaa kijiba hedduu walii callifne. Goobantoonni wal beeynas gaafa arraba taatu jira, gaafa faaruu taatu jira. Duuti gootaa akkaaf kabajaaf bakka qabdi. Gadi baatanii arda isin jettan Kamaaliin shanettu ajjeese, Kamaaliin abaa'otti ajjeese, abaa'oo duraan beeyna, Islaama jibbiti. Hooggansa kutaa Islaamaa keessa, ganda Islaamaa keessa jaallan isaa ka Islaamaa wajjiinidha. Warri ganda gootan kana. Daddaayituun ummanni daddaaqu ka sammuun isaa istaabile shintaane ammoo dhaabaa waan haasoftan kana. Dhugaa walitti himna. Arra gadi baatanii Kamaal Heeboo akkana, Kamaal Heeboo abaattu ajjeese, Kamaal Heeboo akkanatti du'e, Kamaal Heeboo kanate, Kamaal Heeboon guyyaa gootaa wareegame yoo wareegame. Guyyaa goonni wareegame. Manaa namni gadi baasee akka shunkurtii isan kattafne.
Mana namni gadi baasee osoo inni hatutti hin wareegamne. Sinii galaa osoo inni kadhatuu miti ka inni wareegame osoo inni shahiida falmatee fidaa inti ya lubbunti ya haabaatu jedhu bahe. Gadi baatanii waa'ee gandaa waa'ee gosaa yeroo oftan yeroo makam saalfattan isin. Yeroo makam guddattanii nu guddanne arda gosaaf ganda jalaa baane jettan. Warri qabsoo gandaa gootan, warri qabsoo gosaa gootan, warri qabsoo amantii gootan gadi bayaa isinii keessan godhamee qabsoon amantii qabsoon gandaatiif qabsoon gosaa yoo bakka isin ka geeftu. Maal yaaki wanni isin haasuftun gadi baatanii maareeffa nama tokkotti taphattan. Ma wareegama jaalaa diqqeessitan. Wareegamni qaalii kafalame. Wareegama kafalamuu qabutti kafalame. Wanni isin gadi yaatanii bololtanii haasoftan maali? Hin waanyitanii. Gadi baatanii miidiyaarratti qabsoo ifin godhina. Miidiyaarratti qabsaawaa ifin godhina. Gadi bayaa akka dhiirti falmatu falmadha. Gadi bayaa akka dhiirti wareegamtuu wareegama. Mee gosumaanuu bakka gayaa gadi yaa gosaan falmadhaa mee. Yoo gosaan ka bakka geettanii. Maali wareegamni kun kaan caala ilmaan Oromoo kan gubataa jiru kun kaan caala namni lubbuu isaa ilmaan isaatiif biyya isaatiif haadha isaatiif abbaa isaatii kenne kabajaa qaba bakka qaba jaalala qaba seenaafis sinii galee fuula rabbiitti illee kabajaa qaba warri asirra yaatanii miidiyaa raatin social media heddummeeffachuun maal bu'aa qaba yoon arra deemee Wallagga dhaqee wareegame Wallagga na ajjeese. Yon arre guji keessa dhaqee guji keessa wareegame guji na ajjeese. Yon Boorana keessa dhaqee wareegame Boorana na ajjeese. Maali kutaaf amantiidhaan yeroo kamirra dabartan isin. Especially wal beeynaan arrabalee taati faarulee taati. Hoogganaa fi qabsaawaa diqqeessuun gandatti deebisuun salphina keessan warri waa'ee gandaatiin nyaatan. Sinii galee hoogganaa fi miseensa dhaaba tokko diqqeessuudhaaf gadi hin beeynaa. Hin beeynaa bar nuti ilmaan akkanaatii bar kana beeynaa isin jala yaa'u dinnee bar. Dantaa keessan qabsoo jala yaatanii dhiistanii. Sinii galee guyyaa dhiirri falmatu jiksee laala akka baalaa harcaasee lubbuun isaa qaalii baate malee osoo kadhatuu miti osoo dahoo taa'uutii miti. Akka baalaa harcaasee bineensaaf diina. Kaisin arra gadi baatanii lubbuu isaatiin qadaabachuuf social media heddummeeffachuuf isin gadi yaatan kun. Gosaaf hin wareegamne. Maa lubbuu jaala qaaliitti taphatan. Naggaadde waan biraatiin hin naggaddanii gadi baatanii. Jaala dirree du'eef anin booyu hin gammada. Guyyaa isaa guyyaa gootaa guyyaa dhiiraa du'e. Guyyaa kennatun gahine arra geene nuti. Madaa jaala nadhi nu jira, madaa jaal guutaman nu jira, madaa jaalan guyyaa gootaa wareegaman. Ka wareegame osoo hatuu miti, osoo kadhatuu miti. Osoo falmatu lubbuu isaa qaalii baate haana baatu jedhe. Nuka kijibaan asirra deeme gosaaf gandaaf amantiin wal qoodu. Dhaaba waan haasoytan laalladha. Yaa naggaaddeen waan haasoftu argatte. Kanaan hin naggadinaa lubbuu gootaatiin hin naggadinaa. Goota akka isaati ka dirra wareegamaa jiru. Waa kanuma qofa isin ol baaftanii haasoftan. Jaalan bar lubbuun tiyyatee ooltee tiyya haa baatu walii yettee walii wannaa gooti. Isin ka isin as teettanii gandaaf gosa galchitan. Ifii arrabfamtanii nama arrabsiistan. Ifii laagaa nama harka keettanii nama waa'ee dheettan. Dhaabbadhaa. Naggaaddee asirra gadi baatee kana haasoftu. Dhugaa walii himna. Hedduu walitti naggaaddanii. Hedduu waa soqattanii. Soqadhaa bakka biraa garaa keessan guutachuudhaaf yoo jettan. Namni garaa ofii guutachuudhaaf ol dhaabbate bakka biraa naggadaa. Akka biratti naggadaa. Lubbuu gootaatiin hin naggaadina. Goonni guyyaa bayu gosaaf hin baane. Guyyaa bayu gaddaaf hin baane. Haadha abbaa isaatiin hin baane.
ilmaan oromiyaa guutuuf oromoof baye malee oromiyaaf oromoo baye malee gandaaf gosaan hin baane Kamaal warri adda gadi baatanii ilma gosan nurraa du'e ilma gosa kana godhe gosummaadhaan matafaadha yoo gosti waa isinii gooti gadi baatanii isin gaafa mara kana naggaaddanii wareegamu guyyaa gootaa wareegame seenatu isa yaadata akka dhiiraa falmatee wareegame osoo kadhatu yookaan osoo hatu wareegame gadi baatanii du'a qaalii du'a kabajaa hin diqqeessina nu gadi bayaa nu ibsa eenyu ibsa gaafattan eenyu ibsa isin haa kennu feetan ibsa eenyu irraa feetan osoo adda kutaa bira wareegame silaa kana shira qaxxan warra shiraaf qophaa'e shira qabsoo qancarsuudhaaf warra qophaa'e isin qabsoon oromoo daranuu lalisti daranuu ililti daranuu bareeddi dhugaa isinii hima warra qabsoo shira qabsoo xaxuudhaaf feesbuukii baatanii haasoftan kun qabsoon oromoo kana caalaa lalisti kana caalaa bareeddi kana caalaa lubbuun gooti latee gadi baye warra garaaf gandaa osoo hin taane goota ijaaree qaba goota akka lubbuu isaa kabaate san dachaa kumaatamaan deebisu qaba gadi yaatanii kana haasoftan garuu wanni an galata rabbii galfadhu silaa goobanaaf gantuun hattuuf kijibduun osoo adda kutaa bira du'e ilmaan oromoo wal nyaachisuuf qophoofti ilmaan oromoo ka sammuun bilchaatuu miti ka sammuun dadhabduu silaa wal nyaachiftan gadi yaatanii yaa ka sammuun dadhabduu gadi baatanii silaa wal nyaachiftan baga biyya isaatiif ganda isaa ka keessa dhalate lubbuun isaa qaalii wareegamte osoo falmatuu wareege sinigale hoggansi isaa jalaa gubbaa ilmaan sikkoo mantooti keessadhaarra kana haasoftan osoo adda kutaa kudha tokko oromiyaa kutaa biratti wareegame bakka bira wareegame silaa xaxiinsa isin qabsoota xaxuuf deemtan rabbiin tana beekaa isin jala miila dhorge rabbiin tana beekaa waan isin deemtaniif isin beeka rabbiin hattuudhan gadi baatanii fi keessanii waan badduu dalaydanii naman dubbisina laagaa nama harkan kaayina ani aashaan goobanaa nama naan jedhetu jiraa bari wallaaltee wallaga jala deemta naan jedhanii wallaaltee shanee jala deemte shaneen islaamin jaalattu naan jettanii ani arrii tana keessin na baateen osoo ani aabaa oodhaati dhaladhee guddadheeti qabsorratti guyyaa keessaa qabsootiin makamne warra makiinaan itti fidee miti yookaan warra Ameerikaa dhufee qabsoo waan isin taate barattee miti warra lubbuudhaaf sigala kennee goota biratti kan akka jaal guutamaa hawaas sigale jaalan nu biraa kufan ebelo himuu hin dandeenye kennee deemuudhaaf ficaan dhugee dharraa haftee qabsooti nuti warra karaa deemee hooy qabsoon itti nu fiddee miti yaa warri garigariin oromummaanu warra ala kana barateen jira dhugaa wal beena afaan oromootiif aadaa oromoo dhiisiiti ani oromooyyuu warra Ameerikaa fi Awurooppii dhufee barate warra akkasiisantu arra dhufee haasa'e baran qabsoota nasi keessa jiraaf sappoortii godha warra jedhu jira qabsoon gosaanii miti gandaanii miti ilmaan oromoo kumaatamaani kutaa kudha tokko ilmaan oromoo kan oromummaan itti dhagaamtu rafanii hin bulan haadha oromoo gudeedamaa jira haadha oromoo qalamaa jira hayyuu oromootti qalamaa jira hayyuu oromootti hidhamaa jira kan hidhaa baasanii kumaatamaan mana hidhan galchan intala oromooti barta gudeedamaa jirtu Itoophiyaa suphuu yoo barbaadan maraa matarra kaayadaa akka imaamaa Empire Roman kufee bar empire ka walolaa jiru malee nuti empire Ethiopia walolaa jiru malee nuti gandaanii miti warreen gargari as gadi baatanii oromoo ajjeesaa oromoo akkana godhaa haasoyta oromoo miti ka oromoo ajjeesu sirnichi ka oromoo ajjeesi sirnichi ka oromoo sakkaale sirnichi ka oromoo dura dhaabbate
Oromo dura dhaabbattee miti yookaan Oromo falmatu miti. Waan haasuftan laalladhaa midaala nama haqqisiisa. Waan haasuftan laalladhaa yeroo haasuftan. Waan dubbatan laalladhaa midaalaa jedha. Waan argitan nama haasufsiisina. Yeroo waan tokko dubbatan midaalaa jedha. Gooti akka itti wareegame, bakka itti wareegame, maaliif akka wareegame isatu beeka. Goota waliin jirutu beeka. Seenaa isatu faarsa. Dalagaa isatu boonsa. Sini galee warra kaleessa qabsoo waliin godhaa turre ka diinatti galee osoo guyyaa takka alaabaa Itoophiyaa harkatti hin qaban reefni isaanii alaabaa Itoophiyaatti maramtee galti. Sanii miti. Goonni gootummaadhaaf osoo falmatu osoo guyyaa takka waan deemeef hin sharafamne ka wareegame gootummaa isaa seenatu waggaa 100 yaadata. Oromiyaan bilisoomtee ilmaan Oromoo bilisa haa ta'aniif wareegame malee ilmaan sikkoo mandoo yookaan ilmaan arsii haa wareegame haa bilisa ta'ame jedheen deemni kutaa 11 Oromoof cunqurfamtoota Itoophiyaa keessa jiruuf wareegame. Kanaaf qabsoo namaa hin sharafina ittiin naggaadina. Please daldaladhaa yoo daldalachuu barbaadan. Mirga qabdan daldalachuu. Waan biraarratti naggaadee ta'a. Yon narra wallo dhaqee kufe wallo na ajjeese waan wallaga dhaqee kufe wallo na ajjeese yoo shawaa